الله أكبر. Unwaanni muhaadaraa teennaa haala warra maaliiti? Mee filadhaa isinii ooma isin feetanirraa muhaadaraa bareeda wayii isinii godha. Mee filadhaa. Yaa Allah. Haala warra jannataa jette Ummu Hajaraan. Haala warra jannataa jette. Namni biraa filadhaa. Daddabala mee maalirraayi? Yookaan dhiisuu iyyuu khalaas. Yookaan dhiisee iyyuu. Yaa Allah, yaa Rabbi rahmata kee nuu godhi. Akhlaaqa Islaamaa ibsituu Islaamaa iimaan irraayi. Namni biraa mee? Maal haa ta'u mee? Maal haa ta'u? Kama muhaajaraan jette sana haa ta'u? Maal jettan? Dafaa filadhaa, dafaa dafaa, walii gala, walii gala. Marti keessa walii galtanii? Yoo isin marti walii galtan itti fufa duuba. Warra jannataati. Yaa Rabbi rahmata kee nuu godhi. Yaa Rabbi jannata kee nuu kenni. Yaa Rabbi jannata kee nuu kenni. Yaa Rabbi jannata kee nuu kenni. Subhaanallah. Mawduuca akkamii natti filatte muhaajara? Mawduuca akkamii natti filatte? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Ee wallahi. Muslim United muhaajara si dursika. Too late. Muhaajara si durse. أحبتي أهلا بكم وأهلا بالجميع. ربين كن قبروتا قبا ورا دار السلام إنسان قلج ورا قراء إساني بيلس حرام ربي نياتو إرّا ورا إجا إساني قد قبت حرام ربي لالو إرّا ورا هركالوك إساني هده ورا هاسوا إساني sakaale waan badduu haasa'u irra warra firaasha isaanii walitti maree kaayate ka halkan dukkanaa ol ka'ee rabbii ufii irra xuural eyniin barbaade warra gartanii rabbii keenna kan rafne sanirra jannata barbaade warra akkasii qaba rabbiin keenna warra guyyaa soomaan dhaabbate warra halkan salaataan dhaabbate haga gaafa malakul mawti itti dhufuutti alayhi salaam warra akkasii qaba rabbiin keenna warra jiruu duniyaatiin addaan bahe walgeettiin keenna jannata waliin jedhee walit dhaammatee ummanni kun arreedanii jiran fiiganii jiran gara gartanii ganda waan isii booressaa keessatti hin agarree ganda gartanii wanni isii bareechisu keessaa hin dhumne ganda jajjabeenni isii keessaa namarraa hin deemne ganda cibaadaa rabbii keessatti gartanii warra jiruu duniyaa gubbaarratti cibaadaa rabbii godhe wanni rabbiin achi keessatti namaa kennu ka namarraa hin dhumne rabbiin kenna maal jedha ganda jaannataa sanirraa إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. ما الجلان؟ أتي يو جنة سنت هم بيلويتو. Hin daartu, hin dheebbottu, ho'i tokkollee hin dhaqqabu. Kanaaf yaa obboleessa kiyya, qananii akkamii Rabbiin irratti oole ummata san, akkamitti Rabbiin isaan kabaje, akkamitti sadarkaa isaanii Rabbiin kenna ol fuudhe. Laa ilaaha illallah. Keessummummaa isaanii Rabbiin kenna akkamitti bareechise, akkamitti Rabbiin kenna haasawa isaan duniyaa gubbaa irratti haasawan isaanii galatoonfate. Jannata Rabbii keessatti idmee kennaman abatta'a jechuu, jiruu duniyaatiin addaan bayan, jannata Rabbii arganna, achitetti walgeenna jedhanii jannata Rabbiitti jiruu duniyaatiin garaagar bayan. Mawduuca kana wanni itti na kaase obboleettii teenna Rabbiin gartanii jannata isiif haa kennu. Wanni gartanii Rabbiin kenna warra xaa'a isaa dalageef qopheesse wallaahi waan guddaa. Warri gartanii shahawaataa fi ladhaata jiruu duniyaa barbaade khasaaraan gartanii guyyaa qiyaamaa isaan eeggatullee akkuma san gartanii waan guddaa. Mawduuca kanarraa yeroo dubbannu namni gaarii dalagaa jiru gaarii ofii itti haafufee itti dabalatuu fi irra gadi dhaabbatee istiqaamaa argatee bakka ofii sanirra gadi dhaabbatee haa itti eda'atuu fi akka jannata Rabbii saniin milkaahu, akka agaree Rabbii Rahmaan Rahiimiitiin milkaahu. Subhaanallah. Maal jedhe Yahya ibn Mucaad namni jedhamu? Tarku dunyaa shadiidun wa fawaatul jannati ashaddu. Duniyaan nama jalaa taruun namatti jabaata, jannata Rabbii dhabuun sanirra jabaata jedhe. Wa tarku dunyaa huwa mahrul janna. Jiruu duniyaa tana ladhaa isii dhiifteetiniin ati jechuun maharii jannataati jedhe, waan jannata ittiin argattu. Kanaaf ikhwatii fillah, dubbiin gartanii jannata Rabbii dubbii laaftuu miti. Rabbiin kenna Qur'aana keessatti dubbatee maal nuun jedha dhageette? Laa ilaaha illallah. Laa tasma'u fiihaa laaqiya. Kalaama badaa keessatti hin dhageettu, waan baaxila keessatti hin haasawan. Laa yasma'uuna fiihaa lagwan walaa ta'siimaa illaa qiilan salaaman salaama. Nagaa ooltanii nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu. Kana malee waa takka keessatti hin dhageettan. Jannata Rabbii keessatti fiihaa caynun jaariya, laga gartanii keessa yaatutu jira. Fiihaa sururun marfuuca, siree ol fuudhamtuu taatetu jira. Wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyyu mabsuusa. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Rabbi jannata san nu hiri, yaa Rabbi jannata san nu hiri. Yaa obboleessa kiyya, namni jannata Rabbii san argate maalumatu isarraa hafe? Maalumatu isarraa hafe? Duuba waa'ee kanarraa hadiisatti, hadiisa gartanii Muslim keessatti yeroo dubbatamu, anna rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam, rasuuli Rabbii ni jedhan: sa'ala Muusaa rabbahu, nabiyyallaahi Muusaan Rabbii isaa gaafateeti, maa adnaa ahlul jannati manzilatan, irra diqqaan warra jannataa maal argata? Irra diqqaan, irra gadi aanaan jecha bara, irra gadi aanaan warra jannataa maal argata jedhee gaafate. Qaala Allahu li Muusaa, maal jedhee Rabbiin kenna nabi Muusaan? Huwa rajulun, innin suni namicha erga warri jannataa jannatatti ol sute duyda duubaan dhufee seeni jedhaniin jannata. Maal jettan isin amma? Duyda duubaan dhufee bara seeni jannata jedhaniin. Yaa Rabbi kiyya'oo, biyyi lafa guute bootaa qabate, namni hunduu kursiyyiin isaa guutamee jira, akkamitti seena jedheen. Maal jedhaan duuba? Fayuqaalu lahu atardaa an yakuuna laka, ati jaalattaa sila fakkiin mootii duniyaa kanaa, mootota duniyaa kanaa sii tahuu jaalattaa jedhanii gaafatan. Ee yaa Rabbi kiyya, ni jaaladha jedhaan. Maal jedhanirree? Laka dhaalika wa mislahu wa mislahu wa mislahu wa mislahu. Fakkiin akkasii, fakkiin akkasii, fakkiin akkasii shan jechuu, yeroo shan. Inumaa'u san qofaa miti, yeroo 10. Wa ashratu amthaalihi walaka mashtaat nafsuka waladhat caynuka. Waan lubbuun tee yaadde, waan ijji tee dasa jettee itti gammaddu hundinuu si haa ta'u jedhaniin. Allahu akbar. Maal jedha duuba namni kun? Yaa Rabbi kiyya, hoo jaaladhee jira, jaaladhee jira jedhaan. Duuba Nabiyyallaahi Muusaan itti deebi'ee Rabbiin ammallee gaafatee maali irra ol aanaan gadi aanaadhaa miree kun irra ol aanaan homaa inni jedhee nama akkami jedhaan irra ol aanaan namni sadarkaan isaa ol aanu maal jedheen duuba Rabbiin kenna ulaa'ika alladhiina aradtu ummanni sun ummata gartanii kabajaa isaanii an harka tiyyaan gadi dhaabe jedhaan ka erga sanillee irratti khatmaa isaanii godhe chaappaa ka ijji takkaa hin argin ka gurri takkaa hin dhagahin ka qalbii namaa irra takkaa hin yaa'in warra waan akkasii an isaanii godhe jedhaan فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله أكبر. مال دلقا جرسون مال دلقا جزاء بما كانوا يعملون. ما لجتن سلا هنا تاني ما جتن سنة رسول ربي ديغني دبرتي هجابة عربسني قد يا جدنيني منا maal jettan salaata dhiisanii wayta salaataa rafanii wayti Allahu akbar hayya ala salaa hayya ala falaahi dhagahan rafanii laa abadan Rabbiin kenna duniyaatti isaan waan gaarii dalagannaan san isaanii godhe fuulli isaanii gartanii aakhiraatti isaan bareedde wujuuhun yawmaidhin naadira ilaa rabbihaa naadira ووجوه يومئذ باسرة ووجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. أكن جد ربين كين ميل أجاه دبي كان دبي أجائبا فول سنرة فول لقرتني إممان جرو دنيا قبات إثيرك فول خشوعني ربي كينا ربي في قد يقول أجون إثي قرتني قد كبي وجوه فول لقرتني بيلر رادد دالتشويته فول يرو ذكري ربي كينا برت دبتن قد جتتنين قد تكاتي فولي ربي كيناف ركوعا في سجود قوتي كان هفتن كان ددبن فولي غرا ربي كينا غرا قلتي كاف دوبا إرا غرا هنقلن فولي جرو دنيا قبا إرتي ربي كجيلو في ربي صداتو جدوت جراتي جانة ربي كيرهن كجيلا عذاب ربي كيرهن صدات أجتشوران lisaanni yookaan arrabni isaanii maal jedha duniyaa gubbaa irratti akkuma Rabbiin kenna jedhe innaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamxariira fawaqaahum allahu sharra dhalika alyawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. الله أكبر. ودانية عليهم ظلالها كغرتني قادفن جنتا اتقد لهات وذللت قطوفها تظليلا والنياتا اتقد كالويته يو إن تائل بكم تاوت اتقد لافت يو إن چيس اللي بكم إن چيس اتقد هيت. الله أكبر. موزا يوكاوان غرغرا والنياتا كن برا بكا تچيس اتقد اتقد جتة بكم چيته تمرت يو أتلابتا جراته وان كان هوت اللي fakkeenyaaf muuzaa nyaachuu hawwa yookaan burtukaana nyaachuu hawwa burtukaana jaannataa yoo ta'e jette muuyni isaa akkanumatti gadi dhufee sibira gadi gaya achumaa dhaabbattee kutatta ka ciiftullee ka teettullee ka deemtullee. Allahu akbar. Wadhullilat qutuufuhaa tadliila wayuxaafu calayhim bi'aaniyatin min fidda ka gartanii qodaa warqii qodaa meetaatiin sirra naannawan ka gartanii ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا warra kanarraa dhugu warra jiruu duniyaatti rabbi ufii sodaate warra jiruu duniyaatti rabbi ufii eeggate haraama irraa caaliyahum siyaabu sundus har'a daartullee har'a gartanii rakkattee waan uffattu dhabdullee har'a huccuu modeelaa yookaan modernii jedhan kana uffachuu dhabdullee jiruu duniyaa tana gubbaatti yoo rakkattillee akhiraatti uffatta caaliyahum siyaabu sundusin khudr akkana jedha rabbiin kenna uffata isaanii irraa dubbatee uffata ajaa'ibaa uffatan jedha uffata bulee magarroo واستبرق وحلوا أساور من فضة ورّي أرغرتني ركتي عبادة ربي تفجتشا وان غرتني قرأت الليل أبدي ورقي هركت تدرتشو أبدي الليل جانت ربي تدرتا إيقاتو ما جل ربين كين وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا ورّي أرفرشو لقو الراغرت الليل ورّي أرغرتني حرام بيرا غرغرا لقو الراغرت الليل جانت ربي كيست وان غاري لو إذا إيقاتو وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. كوني غلطة كيستني جدار ربين كين دلقا إسن دلقتن إسني غرتني غلطة قلتني أكنا جدار ربين كين. Dalagaan keessan dalagaa galanni irratti isinii galfamu ka xa'aa kiyya irratti sabbartan ka gartanii macsiyaa kiyyarraa sabbartan. Allahu akbar. Adaa gartanii karaa kiyya keessatti ka godhamtanii sabbartan kun hundinuuyyuu jazaa isinii galche'an. Har'a akhiraatti gartanii jannata rabbi isinii kenna akkatti isin qananiisa jedhaan rabbiin kenna. Subhaanallah. Warra jiruu duniyaatti waan lubbuun isaa feetu waan haraamaa gartanii irraa goreetiniin jedhe rabbiin kenna. Warra jannataa san nu haa godhu. Rabbiin kenna ibaadaa teena nurraa ol haa qabu. Rabbiin kenna gartanii nurraa ol haa fuudhu. Haqiiqatti wanni ilmi namaa gartanii jiruu duniyaa irratti xaaru tuni yoo akhiraa irratti isan gargaariin homa takka illee miti. Yoo akhiraatti isa hin gargaarin homa takkaa keessa hin jirtu wallahi. Allahu akbar. Rabbiin kenna jannata ofiisan nu haa kennu. Yaa rabbi jannata keessan nuuf kenni. Yaa rabbi jannata keessan nuuf kenni. Jannanni rabbi obboleewwan kiyya widdiidha. Waan akkanumaan argatanii miti. Waan gartanii taa'aniituma jannata hin argadha jedhaniituma taa'anii qaxaroo qabataniituma taa'anii argatanii miti. Rabbiin kenna qur'aana ofii keessatti nu himeetiniin jira. Mee gartanii seenaa nama tokkoo haa dhageeffannu. Oduu warra gartanii jannata rabbii san argate nama gartanii maqaan isaa Haarisaa jedhamu mee haa dhageennu. Gaafa gartanii lola badrii ka du'e Haarisaan kuni nama ibaadaa rabbii godhu, nama gartanii zuhdii qabu, ka masgiida rabbii gartanii ganamaa galgala keessaa hin baane. Haati isaa Ummu Haarisaa ta jedhamtu rasuula rabbiitti dhufteetiniin sallallahu alayhi wasallam booyaa itti himataa qaalat yaa rasuulallah, yaa rasuula rabbiiti hoo jetteen, mee Haarisaan kiyya maal tahee naa himi jetteen. Haarisaan bara badritti du'e, lola badritti jalaa du'e. Bara haati manguddoodha tirataa dhuftee rasuula rabbiitiin booyaa yaa rasuula rabbi Haarisaan maan kiyya mee maal tahe maaluma tahe naa himi, yoo adaaba rabbii ka galu taate qajeelaan booya hin hifadhu boohicha kana, yoo adaaba keessa jiraate jannata rabbi yoo gale hin gammada mee naa himi jettee rasuula rabbii gaafatte. Allahu akbar. Intalaan tun hin maraatte jettanii amma isin rasuulli rabbii maal jedhanii dhageettanii? Yaa umma Haarisa amajnuunatun anti, sila badanamittiin nana hin maraatte, sila jannata takkatti isee taati, jannata takkatti isitti fakkaatte. Wa innahaa walaakinnahaa jinaanun wa inna Haarisata asaaba alfirdaws al'a'la. Allahu akbar. Jannanni rabbii bara jannata hedduu keessaayyuu mucaan kee Haarisaan firdaws al'a'la argate jedhaniin. Firdaws al'a'la ka ol aanu jannata alfirdawsin argate Haarisaan kee jedhaniin. Rasuuli rabbii akkatti gartee gammachiisan. Ummanni akkanatti dabree bara maal jedha rabbiin keenya? Inna alladhiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdawsi nuzulaa. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. برا أمة ربي كنا في جالة الدبات تجرى برا كربي اللي نسان الرجالة كربين كنا اللي إسان الرجالة تجرى. أمة ربي كنا في سجود قرآن كدابة كغرتني ذكر ربيتين لذا قرأتن الكن إساني قيا إساني sooma gartanii rabbiif sooman ka gartanii halkan rabbii isaaniitiif dhaabatan. Ummanni kun guyyaa akhiraa rabbiin keenya akkasatti isaan milkeessa. Mee amma naafiyati eessa jirra duuba? Eessa jirra? Maalitti jirra mee amma nuti? Anaafati maalitti jirra amma waa'ee jannataa kanarraa? Maalitti jirra mee amma naafati? Eessa jirra warri karaa rabbii seene? Eessa jira warri gartanii marxifatee karaa rabbii keessatti jajjabaate? Eessa jira? Namichi tokko Soheybi jedhaniini gabra halkan gartanii rabbiif dhaabbachuu heddummeessa. Soheybiin hin beeytanii hundi keessanuu. Rabbiif halkan dhaabbataa akkasuma gartanii imimmaan rabbii isaatiif booya. Kanarratti komatame maal jedhe? Soheybiin kun yoo jannata rabbii dubbatu akkaan itti hawwa jannata rabbiitti, kanaaf booya. Yoo adaaba rabbii dubbatu ammoo xaara nawmuhu jedhan. Hirribni irraa bada jedhan akkanatti taa'aa bulaa. Allahu akbar, taa'aa bulaa bara yoo azaaba rabbii dubbatu sodaatee taa'aa bula, yoo jannata rabbii dubbatu hawwee akkasitti gartanii taa'aa bula. Bara ummata kanaatu dabre. Suhaybiin hin beektanii, Suhayb Ruumi nama akkasiitii bara. Kanaaf ikhwatii fillah, ummanni nu dura dabree jira, karaa isaanii kana faana haa dhoynu. Mee karaa isaanii kana faana haa dhoynu. Jajjabaadha isiniin jedha. Insha Allahu ta'ala haganuma gartanii wal booharsuu fi. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.